Wallahi tabbastee si nyaatti. Tabbastee si nyaatti. Garuu ati onnee qabdu ijoolleef duuba keessee onnee ijoolleetiin kan baatee dubbatta malee onnee teetiin ilaalla. Qawwii ta'e. Kun eenyuuf bahe siin jaabari argisiisi. Kun harka harkisaa akka shamarree akka harka shamarree dhodhammoo qaadharee. Harkuma seenaa haasni guyyaa irraa haasaa oolu sana. Kingi buus. Buufi gadi. Utuu? Buufi gadi. Kingi Kamaal. Wallahi adabadhu. Adabadhu. Bakka Kingi Kamaal bakka nama dhiifama si gaafadheera bakka dhiifama. Labsiisirra labsirra dhiifama dhiifama si gaafadhe. Afoo itoo. Ijoolleen mana eengada girigiri namaatee jennaan mana na fuudhanii hoteela na qabanii achi na marsanii na bulchanii abboo. Nama meeqaas ni barbaadaa ture birrii dhalaasee ol qabee daamaa kun dhugaa isaanii birrii erguun ta'e birrii fuudhuun fi walii qabu jira. Uummanni miira keessa seenee mana ajjabee bule abboo mana ajjabee sooma sitti fakkaate kun. Garuu garuu labsiin allabsu labsiin allabsuu fi labsiin she'amiin ibroo labsu garaagarummaa hin qabdu. Arra biyyatti raayyaa abbaa macca afaan gisee haasa'u hin agarre namni biyya fedhe keessa taa'ee kutaa Oromiyaa irraa dhalatee waan hin taane haasa'u bakka jirutti harka lama jiraatiin kaayaa kaa'amuu qaba jedha. Labsiin kiyya naannoo haasaa oolan irra. Harka biraan kabiira bar nan beektan malee ati bar guddaadha bar. Kingi Kamaaliin hin jenne nama waan badaan dubbatu waan badaan godhu ani liidara ani kingi maqaan hin dhoofne. Ittuu Wali qabaa jaan isaan wali qabaa ala ala isaan wali qabaa jaan ka si Kamaaliin tuune bar wali qabaa jaan malee labsiin ana si kaayiroo taa'ee dheengadda asirra taa'ee labsisan isaan biyyan Tokko sima. isaan biyyan fudhatamatti naa kannan ka arraan tana nagarre waan isaan jaan nama kuma dhibbaa fi maal ilaalamte viidiyoo san. Ustaaz Raayyaadha, Sheekh Jamaali, Ustaaz Sufiyaani bakka takka tattaanii namni magaalaa fedhe keessa jiraatee namni kutaa gabbee kutaa keessaa kutaa himatee waan hin taane dalagu akka sheekaat akka duriyyee waa dalagu. Haasaa rakkoo haasaa. Maali inni cinqii nutti haasaa? Cinqii nutti Mootii haasaa. jaalalaa wallahi bara kana keessa mootii Lama jaalalaa maa cinqii nutti haasaa? Nutti Abbaa haasaa. feetan sharakkari wallahi mootii Ni jaalalaa. bartama daran. Kamaal kingi kingi Kamaal yoo jedheti yaa'idha. Kingi Kamaal. Waan waan nuti haasa'e. Soddaan keenya kun miira jaalalaati. Umma waan rakkoo natti naaseenaan amma rakkoon barbaadan. Kamal cinqiin fedhu ati waan cinqi cinqii kana itti naasa'in gaamsichaa keenya fata jedhi. Lakkii cinqii miti cinqii miti if eeggannaadha malee anaa fi isatti illee abbaa biratti illee. Nuhuu dhageenye maal gootaa nutti himta waslaatta. Simatti Okay, nama gurran bu'inii jira nama viidiyoo ta'e hin argine. Amma seenaa seenaa fi isii tana waliin waliin haa goonee adda baanu har'a. Seenaa si kaayiroo gurra duuchaa ooltana. Suuf suuf. Yoo Kingi Kamaal Abdallaa jedhan na dubbisan nan hawwaadha. Yookaan ijoollee akka fedhanitti dhukkee irraa kaasan. Isaanuu Kingin hin beekanii maqaan dhayan. Waay. Kingi mee mucaan sun haasa'u maqaa isallee nuuf haa ibsu calmee yeroo tokko yeroo Mee baay'ee. maqaan keenyu Ana baanta. Boriin boottii ittiin himatin. ee maqaan keenyu wal barra. Nutti boottii jedhaan hin danda'u cinqii. Aboo rabbii ji achumatti walii sibiratti haanurraa boochuuti maqaa keetii wal bariin nu barse wal bari hawaasaaf hawaasaaf wal bari yaaboo. Ee dhugaadha sa hawaasa wal bare anaa miti. Eenyu maqaan kee? Maa haasa'aan oolu tokko tokko nu baay'ee dhokadha malee barbeeta nama nama mara akka kan keessanitti akka doktora jaalalaatti. Seenaa Fatiyaa Seenaa Fatiyaa Suudiiti Seenaa Fatiyaa Suudiiti Fatiyaan Kaayiroo Tabiraati kun Fatiyaa Suudiiti. Boo'insaa sun. Astaghfirullah ilaahi. Nana wena wena hawwisiisaa mucaa sanitti qabaana heerumsiisaa jedhu. Garuu seenaa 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 isa kana jaallattee Wallahi maashaallah namatti tola gisa nyaara guurus laal siirasi anaan jaalladhe. Akka gisee ati la wallahi jettee miira keessa galteetiin hawwii waan ishitti ashitti faarsisu san akkasitti asirratti jaalalatti yaafte isaa akka nama habaaboreef bishaan itti naqeetti lalisaa asirratti waliin. Hin jirtu dhiirti kasi gabbaatee dhalaadhaa jaalala ibsitu hin jirtu lafa jala dhalaa nyaachuu jaallatti dhiirti Oromooti. Eegaa. Jalaa Seenaa jedhu seenaadha. Wayyee. Ati amma sitti aara garuu maaliif osoo babbareeda meeqa as keessa jiru wala. Uff Abboo maal abbaa kiyyaa sii taasin agarre osoo ibsaan si arge silaa qabriin tiyyoon sima bira taati. Isatti si beekama. Allahu akbar. Allahu akbar. Qabriin tiyyoon bira taati. Qoy ati amma mee tuktuukii ati amma tuktuukii kana jaangallaa leddaan baafadhu foloo naa godhimi. Duruu si beeka wanti jala wala duruu duruu si beeka wanti beeka. Taayib kana jala ooltu dhuftee Maqaan namatti keenyu maqaan keenyu ati Damiina maqaan keenyu. Maal godhaa dubbata bal. Muddiin jedhama Maqaan maqaan keenyu isaa. eenyu? Muwaddiini? Muwaddii siitti gaafatama olii isii lammata maqaa kaayiroo kaastee siitti gaafatama. Ati dabaladhu, ati dabaladhu. Cinqii isiin dandeettu boo'icha boo'icha warra kaayirootiin danda'a isinitti haa boottu nurra dabaladhu. Hin beenu hin beenu hin beenu. Dhufteen dhuftu achimaa miila tooma miila toomaa kanaa fi harka toomaa kanaan boksiin nutumuu barbaadichi teessee. Meekin gadi gacaal inni haasa'u meekin gadi yeroo tokko gacaal haasa'e meet. Maal seenaa? Haasa'e mee waan ofii haasa'e mee waan ofii. Wiitu godhadhu tooseen tisiin. Eenyu daa'ima guddisu jira? Eenyu daa'ima guddisu jira? Sinii baashitti sinii baashitti. Awwa nama kana gaddaru kan Si ati nama daa'ima hoosisu ol galchite eenyu namni ol gale? Hoosisu ol galchite eenyu namni ol gale? Ara namni daa'ima TikTok irra hoosisaa. Ijoollee maal? Irra hoosisaa. Ijoollee maal? Muutti qabadhu, muutti qabadhu. Hin qabadhu maa qabadha? Kasooreef maali maa qabadha? Fayyi. Hayaat arabii dubbadhu hayaat. Nama jedhee marti Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamza maal jechuuf ture sila? Tambee mucaan hagammaa lafuma jira. Mucaan hagammaa lafuma jira. Ani waa'ee mucaa dubbatutti hin jiru kiingi waa kee haasa'u jira baran. Keeti malee kan mucaatii miti. Hin jaallatti ati? Hin jaallatti ati? Sinarraa qabdi, sinarraa qabdi. Seenaa. Kiingi mana kan keetitti namni. Si kiingi maal kami qaatee madabara garaa addeessitee mana waa jala jalsiiftu kun. Deessitee mana waa jala jalsiiftu kun. Hidhaa gadi awwaala seenaa osoo isiin akkanatti jirtu. Walla boojii mataa isii irratti birbisee saroota itti erga. Mee haadhuma Maal mana jettu? dhuftee buusi seenaa. Maal jetti bareedduu tiyya? Seenaa gad darbu. Maal jetti bareedduu tiyya? Akkana jeen. Maal jette? Uff, bare ijuma keessa salaalaa na deebisi jedhee sittu sagalee naatee dhugaa rabbi osoo kanatti ijoolleen akkanaa Suudi Arabiyaa keessa jirtii beeke maal godhaa sii ka'ee kaayiroo dhaqa. Kana booda miilaan deemtee fagaatu. Aslii yoo fuula keessa laaltee lafti waan hin bariine sitti fakkaata hin dukkanaaya. Kaasni taruu. Kana laali ka. Aslii yoo fuula keessa teessu ishee baaroo biraan diimtuu barbaada. Amma koo Gurraattiin zaaraani waa waan takka barbaada beektaa cikichikillee fedhu amma taree fosen sunillee middiini middiini yaa jetti. Ati kiyyaa namni jaalattee onnee keessa si jiru namni jaalattee onnee keessa yoo jiraate ammoo manatti himi. Wallaa kolfaa nama ajjeefti. Laa ani hin danda'u. Inni naaf inni naaf dhiiraa inni shari'aa afur eeyyamee rakkoon qaba. Laa kanaafuu barina amma fakkeenyaaf asii beekeetumaan hayyameetumaan itti deememi kanaafuu onneeti of amansiisee itti deema jechaafi. Amma yoo qalbii akkana si ilaaltu mucaan kun namumaas ni ol janajjanee dubartiin meeqaa jala jirti ilaali isa amanaa itti dhaqisallee. Kana fakkaatu mee amma atummaan lafa jira jettee yaadda yaa seenaa. Obsi homaa rakkoon qabu. Ishee guddinoo. Muddiinoo jettee na. Amma jaalala kee muuti bare. Jaalala kee muu argisiisu amma kunoo muddiin kana qurxummii tokko irratti darbiin kunoo. Allahu akbar. Muuti bara. Isa kana kunoo. Fooloo godhaa achumaan. Fooloo godhaa asumaan. Muuti bare. Fooloo godhaa muddiiniin. Muddiin jechuun isa kana kunoo. Jaalala onnee walii kennan. No, onnee xiyya kennee. Thank you. Namni sadii isin Aboot nuti qeerroo. Qeerroo. Sargii goonaaf dhugaa sargii goonaaf. Akkamiin Dhugaa booddee rabbi dhugaa rabbi muddiinamu. Ani muddiinoo biratti saraatinyaa na barbaachisa. Isumaa wajjin guyyaa guutuu kan Viidiyoo ija isaa viidiyoon keessa as bahimee jedhaa. Rafu jiraan. Lafaan kaatu saraatanyaatti barbaachisa saa? Dhugaa Saa wallahi ka'uu qabu. waliin. Naam dhugaa keeti. Fooloo godha fooloo godha nama 466 tafa fooloo. Akkasii miti. Dhaga'i zaariye. Laa ammaan dhiqadhee zanaa fataa jedhe urgaa'ee of tottolchee isuma bira taa'ee ijuma isaa keessa laaluu fedha. Ka'ee ganaa kushinaa keessa deddeemee jedha naatu na dhiisme. Miidiyaa kun baala geessoo. Kaya kana beekan kaya tereen isi keekaa waan Dhugaa rabbi nama 400 jala jiraa miti. Namni kaayiroo hin deemini jettaniitiin na jaalatta. Ila kunoo. Garaan hin jiru. Watak. Wanni dabaltii mucatti miilli asii kunuun. Ila miilli asii. Miilli asii kunuun. Middiinoo. Mee maqaa tokko maqaa maqaa waa ofii jaalattu na baafadhu. Mee nama kanarratti amma booda beekanii maqaa ati na baafatte naa yaamanii maqaa ofii jaalattu wayii maqaa bareedaa maqaa dasi jedhu wayiitiin na baafadhu shi. Mana kee bana jechuun weerara bana gastii wayita boru bante dhiis. Abshir min ayyoonik habibi galbii gaarii. Diinaan waan akkan hunda kan US ma baratte seena. Aziza seenuu Waan tokko hin yaadini. Miira keessaa bahi lamoo akkan asliin gurraacha diimaan urjii Boonaa fakkaatu. tiru. Kun olaal boonaa. Boonaa. Dhiisee bara amma asli jalaa fee jira haalaas. Boonaa jalaa haftee bonni isatti hafu. Ati nageenya jiru. Ani waan nageenya jiru. Maal jetta jettee? Maal jedhama? Wasalaatta. Maasiraan seenaa. Koi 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 koi. Wallahi David, wallahi David, wallahi David, wallahi David, wallahi ta'i. Isii miti, isii miti, isii miti. Dhugaa rabbi isii miti. Hundinuu bannaate ta'u. Akkas. Maanni Seenaa. wayyee. Natti natti himi ani waa sin dhoysu dhugaa rabbi waan natti himi waan isaan si dhoysan si hima. Maal sin jedha? Motora mormataa naan jedhaaran. Anaan Namni waraana አንድ ሰው አንድ ሰው አንተ ጫፍ ነካ እኔ እገላለሁ። እንዳትፈሪ፣ የፈራሁት አላህ ብቻ ነው። እሺ አዎ ግን እንደዛ ነው። Manuu agartan እኮ በርዲርቲ ለኦነ ጀበፈት ኦነ ጀበ ተዋት ኦሶ namni si bira hin geenye akkana sodaatu osoo giseen si bira kam taatish ani sittu iyyuu aarema. Yoo ati na bira geette ያለንገ ነገር ነው። ምንድን ነው ሌላ? Meena meeqa follow godhe laal Abdi na meeqa follow godhe? Oh follow godha akkuma 28 meeqa bicha Nama Nama 30 yaabcha foolii. Irra godhime billaa. Egaa Madiina akkaawuntii kiyya sii kenna rakkoo takka hin qabu abshiri. Akkaawuntii kiyya sii kenna. Akkaawuntii inni hin qabu. Waan algalchi mee keenki. Seenaa mataa nu nyaata boonaan meeqa tokko si kennine kana qabadhu taa'e. Boonaa turuu jennu kan argitan isin. Osoo Kan barbaadaa. ta'u boonaa bakka muddiin si kennine isuma qabadhu taa'e qalbiitii olii gadi Nama wal algalcha haa maqaa isaatti galuu barbaada wal namni kun laa nama jabaadha. No boonaa wal si harkaa fakkaataa dhiis kanuma qabadhu bakka kana si jaalanne. Zaara Isin Zaara naan jaalatin anaaf inni yoo wal jaalanne maaltu Waayee. naqatee mitiiti osoo ol galcha. nagaa Zaara. Abiraallee hin jaalattaa? Laa wallaahi ka biraa hin jaaladhu ani ol galchaa mana jedhe malee. Haasa'u dubartii yeroo takka takka sagalee jijjiirattu eenyu gubaana. Eenyuun jaalatte eenyuun jaalatte bira? Kaafura addaan nu kutte. Boonaan galchi king ergaatu jira lakkoofsa tokko barreessu jira. Boonaa tiruu ka jedhu kun. Fooliin isaa meeqa jira? Boonaan kana caalan jiraatti. Zaamaan baay'isin kaa. Boonaan kana caalan jiraame amma. Maqaa isaati uummatu maal taatanii machoo hitan osoo hin dhugini? Maqaa isaati as jala laala maqaa. Gurbaa gurraacha fuula fuula gaarii hin qabne waan itti qabamee kana. Maal fakkaatu la? Oye, koy. Boonaan ishee jala jira koy ilaala. Eenyu boonaan agarsiisa? Baare boonaa tiruu ka jedhu kun nagalchi jedha. Asin maal taatanii isin asli maal hin eegina? Boonaan si boonaan kee haa badu bagara ati kam argiteeni boonaa jettaan aslii si'a. Maqaa isaatti boonaa namni mana keessatti erga taati namooti of hin jejjiin uf. Booda bara amma asliin xinaata taanee jira mana kiyyan dhufu. Taas. Wali itti laalaakti. Eeggamaan asli asli yoo jala kana jiraatte waa ol darbi saree si'aa nyaatu taataan sirraa hiikame boo'insi sirraa dhaabate. Boo'ichi sirraa dhaabatee jiru. Asliin azala hin jiru asliin azala azala taa azala hin jiru asliin. Maa yoo ta'e rakkoo maal qaba? Kamaal. Waan jedhinaan kaana garaan nan danda'u bakka inni hin jirretti. Waraana nutti bana dhugaa rabbi. Bariin abdii muffiise. Kan motora sii kenne sun si hafuudhu saree deeman sin danda'u jedhe kiristaanota. Akkasillee Baanu. Naa, tajira, tajira. Gabbaa bishaan daddaa kan malee. Laa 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 bishaan hin daaku nama guutu. Bishaan amma kamaa. Zaara. Khalifa. Zaara. Baay'ee garuu koo jirtaa akkam? Jirta akkam Zaara? Nagaa. Maaltu as Nagaa, fide eessaan eessumaan eessa ustaaza kamaaliin bira dhatte baalla? Maa bara bira duratti yeroo inni bishaan daaku osoo agartee bara. Wayi ani argine amma dhufaa jira. Bishaan nyaatee dhabe Zaara. Har'a isin lamaan boodigaardii ustaazaati sirriitti eegaa jabeessa. Hoggaa inni liibii seenullee jala seentanii kaddamtanii waa isaan dubbatan barreessaa itti kennitan achi gaazexaarraa akka dubbisaa amma gilachaa kennutti. Rakkoo Haadha na jeesanii dhaban diina natti gombisanii dhaban bishaan keessa na gombisanii. Tiiktookii kiyya jala seenaa laala. Viidiyoo Qeerroo qoreen takka ustaaza waraantee jennaan situ itti gaafatama. Waalaikum salaam warahmatullah. Muhee mangistii kiyya jirtaa? Mu'ee horoo kottu seen. Ustaaza muhee hin dagattanii? Beektanii? Hin dagane. Oh, oh, Ila waan jedhu na keessa argitee. oh, oh. Ustaazni bakka ka alla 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 qeerroo duriyyoomsitee bara ustaaza. Viidiyoo kiyya jala seenaa qeerroo addaa jala seenaa laala ajaa'ibatti ajaa'iba irraa tolee jira. Ilaala. Ishi ilaala ogaas. Haadha haadha turraa naamii canuun jedhee beeku. Ammoo na jeesanii dhaban Zaara dhugaa rabbi shaataa qabatee rabbumaa jedha. Kun ergama diinatti shira diinatti Lubbuu asuma takkatti keessan mana itti baafate. gaafatamaan qeerroodha ustaaza. Nama gaafannu qabna hin yaadina yoo ta'u. Haadha faatee turraa irraa naamii canuun jedhee bara. Isii haamii cani. Ee dubbiin baddeetti. Laayee Akka isin ajjeesaaran yoo isin duuta anas dhaabadhee iyyaa maaltu nage. Dhugaa na nan bifne na miidhaan dhugaa rabbi amma na dhukkuba jechismeen. Na miidhaan dhugaa. Salaamu alaikum. Ee. Sheekama. Alaikum salaam. Salaam warahmatullahi wabarakatuh. Mu'ee. Salaam. Yaa, Keessa ta'ee Taabii akkami? nagaa jirtu. Ilma adeera kiyyaa nagaa rabbi. Qeerroo qaamaan of bira keetteetti faaxota asirra yaastee maali wajjimmaan kee kun sheekamu? Cikii cikiin baay'ee sin bannaata akka afaan warra baay'ee wayii dubbadhu. Laala waan jedhina isin nama nama. Laa hin dubbisu baran koomentii hin dubbisu. Wallaahi hin dubbisu ani qeerroo. Muutii godhi ka. Waa tokko. Modeetara sii kennaa tokko barreessa. Modeetara sii kenna. Modeetara sii kennaa abdi. Waa tokko wanni namni kenna gammaa hin beekne wanni nama isinii galu dide. Nama tokko fakkeenyaaf yoo arrabsite. Tokko barreessi. Tokko barreessi. Moderator mute godhi. Nama tokko yoo arrabsite Ati eenyu? nama si bira hin jirre barreeffamaan ati maali ati maali ati maali yoo jette hiika isin qaba. Hiika tokkollee isin hin qabu fakkeenyaaf jechuudha. Laba garaan follow you sin goone abdii bannaati. Kalaas ati amma nama waa badaa barreessi achuma mute godhi. Achuma mute godhi. Nama tokko nama isin bira hin jirre haasawa afaaniitiin dheerattanii kaba argamaa gamana jirtan yoo arrabsitanii hiika tokko isinii qaba, hiika tokko isinii qabu. Dandeettan namni sun karaa sirrii irra hin jiru taanaan keessaan dhufaa barreessaa fi walaa sheeka taata, walaa nama waa beeku taata, danda'amaa taanaan koottu keessaan gorsi. Abboo an gorsu maraana jaman Arrabni jaala immoo gorsa. Arrabni immoo waa takka hiika takka illee hin qabu jechuudha. Amma nama tokko asirraa arrabsaa yoo oole barreeffamaan haa ta'uu, haasawaan haa ta'uu, sagaleen haa ta'uu, yoo asirraa nama arrabsaa oole hiika qaba. Amma manni haasa'u. Inni nama arrabsuun hiika maalii qaba? Abdii lakkoofsa ja'a irraa naa kennu abdii lakkoofsa ja'a. Isin bamachiisa muduu keessaa abdii. Wayii dubbadha. Allah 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 ችግር በዝቶ እንኳን ቢጨንቀኝ አላህ ነው መላውም ከቶ ቢጠፋኝ አላህ ነው ሳጣ ሚይዘው ምጨበጠው አላህ ነው ጥሪዬ ሁሌም ላንተው ነው አላህ ነው ባዶነቴ የሚሞላ።